Jalqabani. Maali maaki? Indee? Maaki si nama allalee moo? Maal jechu akkamitti? Ayi akkas fettee? Kana nyaatte ishii. Amma nyaadhe. Ageenya keenya naateen na harkatti. Caccaba. Nyaachuun fakkaata moo yeroo akkasitti ilaaltu akkas jedhu hin beeku ani garuu. Na ajaa'ibditi malee. Eh? Garuu wanti ati ifirra keesse televezyiina moo mana sirnoo? ቲቪ ጭፋሚ በቃ የተዘጋ ቴሌቪዥን የመሰልከው አሁን ገና። እሺ kaakunu haa ta'u as jira. Uffadhu eega Kan TV kee garuu taatee maalidha akkas dhagee eega TV taatee booda wanni diish taatuuf Ay diishis qaba kun asirraan. deebi deebisi akkasumas akkuma ta'e akka cufadhu cufadhu olofii wayyu Ay maakii. Naan jette kaa? የኩራ የደራ እሷ ወደንና ያ ያ የስ Ummaan tanteessin harkii sitti hin dhufin garuu. Ummaan teessi dhuftee maazar maxxanti. Araa maakii fagoo jiru. Fagoo jiru. Gizaachoo ni beektaa? Eh? Gizaachoo. Araan beeku gizaachuun yoo dhanni gizaachuun. I'm sorry akka gizaachuun beeku ani የምር ጌታቸውን አንቤክ Oh. My sister. Gizaachoo kun viidiyoo. Akkam nagaa? Jirta? Viidiyoo kanan jira. Jarreen kana agarsiisaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Maal ta'eeti mucaan eessatti bu'ee? Maal ta'eeti? Eh? ኦሮሚያ keessaa bahee ሱዳን dhaqee ሱዳን ክልል ነው ያለው ይሄ ሰውዬ። Sudaan immoo kaartuum jira. Lamaan isaanii keessa garuu karatee jira. Moo biyya teenyaatu kaartuum ta'e. Ara kottuutti gaaffii qabna. ተወረናል ተወረናል ኦሮሞ በሱዳን kottu kottu. Takkan doobna amaallalteetti. Deebisime. Deebisaa deebisaa ተወረናል eessa jira mucaan? Hin jiru. Waa akkam bareeddii mucaan bareeddi. Boolee. አገርሽ ከዛ ነው ያውም ከዛ ቦታ ከና ጅሬው መንደር ከነ ትኩስ ቦታ እንዴት ይሁን ታዳ ውሎና ዳርሺ አዳኝና ተኳሽ ተኳሪ ለምደሺ ባይ በሞቴ ተመላለሽበት እንደ ልዕልቲቷ እንደ ዞዲቱ ቤት አገሩ በሙሉ ይወድሻል ለካ። ይሄ እ አገሪቱ በሙሉ አገሪቱ ነኝ jedhani. Guys, eessa fide mucaan? Taltaalli bishaan amboo bineensatu gaachisa. Si jedheen manaa bahee bineensa nuuf nyaachisa. Si jedheen manaa bahee bineensa nuuf nyaachisa. Yes, live ላይ ነኝ እኔ። ቆይ ማኪ wal si barsiisa. ነይ ነይ እ? ነይ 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 አንዴ። ነይ አትፍሪ፣ ላስታውቅሽ። ነይ። የዚህ ስራ ነው፣ የዚህ ስራ ነው ሲጀመር። የማን ስራ? አንዩ በቃ ተዋት። ከፈራች ይስ ይላል። ፈራች። ማኪ ምን ላድርግሽ? በኋላ አስገድደህ ደፈርክ ብለህ እንዳትታሰር። ዱበርቲን አርኪሲን ኦኬ ሴረ ብዬ ነገር የደንገደ መጎተት ክልክል እኮ ነው። መሳ akkam goonu ree akka seenaniif Jechuu malee akkan akkanuma si gootu harkinaa namni viidiyoo si waraabee tiktook irra si poost si godhe akka akkanuma si akkana gootu harkinaa bakka akkuma sin si waraabanii si poostatan. ከዛ bika deemtutu dhakaan dhaamtaa jechuudha ati uumaan beeyne. Please akkas hin godhin faaraan ta'in okay? በቲክቶክ ዘመን ዘመነ ሾርት ሾርት godhan kana ifeegi okay akka maqaan keessa hin banne. Ara waan biraan fakkaata mooyi ani manni kun dukkana dhakko. አይተህ ጭንቅላት ተጠቀም። አንዳንዴ ጠቀማ itti fayyadami. Cinqillaatii immoo amma itti fayyadameen bee qormaata qorameen kanatti biizinaa laatee ko. Maakii dhiise amma nyaatameera yamir. Maal ta'in harkisee dhugaa harkisee hin beeku koo ani ishii. Maal gaafatte saniif gaafadhu malee maal beekan waan taate harkisteef. Kubbaa maal deeggarta? Oo kubbaa anumaayyuu hin deeggaru. Garuu ati waan Arsenaal deeggartuuf Arsenaal hin deeggara. Asaa ቀየርሽው? ይቅር ብያለሁ። ይቅር ብያለሁ። እያዳመጠች ነው በስልክ እዚህ ስር ነች ማለት ነው። በቃ ይቅር ብያለሁ ካለች እኮ እየተከታተለችን ነው። አማን ጦቅ ነው ይሄን ይላል ማሽቲ በጣም ደስ ብሏታል። በጣም በጣም ደስ ብሏታል። አየህ፣ ሂድና ጎትታት። አሁንም ሂድና ጎትታት። መጣው። ቆይ አንተ ሀሎ ኧረ ተይ ማንቻቴቲ የምር ነው ተመቻት። ያነዩ ዋቅ ኢየሱስ deemtee ammallee deemu haati እንዴ ይቅር ብያለሁ ብለህ አሁን በጥፊ እንዳትመጣ። እ ቦሌ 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 ያቦ የፋሚሊ akkam jirtan akkam yeroo bira ነተመቼ የምር ዋቅ ነቲ ቶሌራማ maali guyyaan akkas bareedu? Neetworkii kan keessarra hin jiru. Anumatu qormaata qoramee neetworkii Galee jira garuu wanti ishee hin jettu. Naaf abraarra himee maaki maal jettee? Waggoo harkistuun dhiifama si godheetu jira. Ati bar dhiifama garuu hin gaafanne bar dhiifama gaafattee Hin gaafanne. osoo ati deemtee soorii hin jedhin Si balleessin jedhee dhuftee badhiifama si godheen jira jechuun lammata na harkisii jechuu isiiti bara. Aboo ምናምን ነው ገና ሲሂሙ ጅራ ሲሂሞትን ጅራ ሂንፊጥኔ ሂንታት አንተ ሂንፊጥኔ በር ምን አይነት ነው? በቃ አቲ አከነ ዳና ምን ሆነት ነው? ተረጋጋ። አንድ አቴቲ Barsiisatu dhufe maakii. Dubbii osoo hin fixne barustee fiidaa. Maal jechaa turte maakii natti himish? Amma miira keessa barsiisaa ture. Deebi'eera amma. Fidii mee mucayyoo. Maal jedhi? Mucayyoo fidii kottu. Fidii kottu. Deemee fidee dhufu. Yoo ati Giiftii maal maaltu naa kennama amma yoon fide? Mee ni ilaalame. ቀላል ነው yoo haasawaa beekte. Himuu qabdaan jedhaan. Amalaan fiddee ammas hulaa cuftee deemtee hulaan dura cuftee qottee bar fiidee. Maal cuftee? Hulaan dura cuftee qottee. Ayi maakii an deemee tanan akkuma siin jedhe hundumaa itti biyya. Maal jetteen? Mukti illee baala qabaa ansi malee maalan qabaa hin jedheen tokkoffaa irratti. Okay. Ana kaa. Akkas jennaani maal si gargaaru naan jennaan kophaa unan sodaadha kophaa taa'ee beeku dukkana keessa. Oh my goodness, sucks. Nus akkasaa jirta anta bismillah. Daqiiqaa tokko na faana taa'e. Eddee maal taatee taanta? Maal manni irra jaar? Maali anchi baakee akkasitti lafaatiin kiyya hundumaa saaksiidhaan saaksiidhaan Harki keetii hin beeku. jala sararta maaki. Kadhattee fiddee bara. Ansilaansitee maaliin godhani beektaa? Tareefu harkisee dhiisee. Ara akkasitti maaki maal? Ansilaansitee maaliin godhani beektaa? Tareefu gisee harkistu bar ni harkiste malee hin harkine bar fuula isii. Ta harkistu sodaattu san dhiiseetuman tan sodaanne mana barumsaatiin jiraami. Tan sodaanne takka fideetuman bira kaa'ee honootii dubbadhu ምናምን jaan samoota haay ምናምን jettee rabshaa gootii harkitee mi'an ana jechuun akkana you know ati maal na seeti ምናምን jee rabshaa sirra godhaan. Maal ta'eeti dammoo mucaan? Ara maal hin ta'u maaki? Ara kan nama sodaachisan qofa jira imirri ishii wayya hundumarra. Mucaan filaanaantii ingilisii kan biraa fidi eenyu siin jee ati maal taate ati maal haasawaa nama ficcisiistu jechuudha. Bismillah osoo na bira Okay, jiraate finne dhugaa rabbi. fixi baqa. Duru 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 wal fixne anaaf si. Ana kanan jaaladhu osoo nama osoo haasa'u jiru fiigu tokko maal taate nagiyaa? Osoo ana ta'e jeen Ay barsiimaa dafee jira bar fidee waan jiru. Sun dabree bar. Inni fixi baqa fixi. Ana darbeera asitu darbeera jedhe malee maaki amma ona asuma jirti ija koo jirti as dhaabbachaa jirti harkisaa jira. Siif darbeera anaaf garuu ammayyuu ta'aa jira yemir. Uuu. Ay mana barumsaa jira waan ta'eef namni hundinuu saayibaa jastifataa jaame isaanumaaf normaalidha. Okay bakka asitti haa tolu suuraa hin badinii dhaamsa hin qabdaa? Dhaamsa maaliin qaba? Yaa'u amma deemee osoo hin baay'ee argee natti tola. Amma akkuma hin beekne ishee barbaadudha hojiin kiyya. Dhaamsan ta'u barbaade. Nuuf dhaamaa jirta amma? Nuuf Okay, maal dhaamsa dhaamsa duuba? dhaamsa dhaamsa Nutti himte malee hin harkisinaa. Shamarranii hin harkisinaan jedha warra dhiirotaatiif. Amalaan akka amma godhe warri argitan san akka ani amma godhe kanatti amalaan deemtanii namni tokko dhalachuudhaa fi nuti jiraachuu qabna jalqaba jalqabuma irratti iyyuu isin akka jiraattaniif eenyu ka'umsi isaa nu galatooma galatooma hundi keessan galatooma hundi keessan warri koomentii alatti galatooma. By the way, mootummoota addunyaa duuba kan jirtu dubartii akka taate ni beektaa? Dubartii cimtuu mootummaa duuba jirti. Kan biyya bulchu duuba kan jirtu dubartii cimtuudha. Dhiirri tokko jabaatee gaafa hojjetu dubartii cimtuu yookiin haadhaa duuba jira. Kana jechuun haatiinis taate jaartiinis taate dubartiin dubartiidha. Dhiira gajjee dalagatu kan invest godhu duuba kan jirtu dubartiidha. Dura dhiira lafa fis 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 jedhu ka kophaa deemee maraatan nama dubartii waliin hin jiraanne jechuudha. Ka qama'u, ka ganda keessa deemu, ka maraatu, ka nama arrabsu sun kan hidhata hin qabne jechuudha. Ciccimaan okay abbootiin qabeenyaa dubartii duuba jira. Okay dubbadhu. Dubartii sana eenyutu fide eenyutu fide jalqaba eenyudha abbaan ishee eenyudha. Dubbadhee dubbachuu danda'u sirriidha. Akka ati dubbattetti moo? Eenyu fidee eessaa dhuftee wanta jedhu. Ayi ani jalqaba ka'umsi Sun dalagaa rabbiiti beekte. Kanaafuu dalagaa rabbii erga ta'etti koo ati nun akkas akkas bukkiitti nu qabdee sin akkas jidduutti kaa'uu hin dandeessu jechuudha erga rabbii Jabeenyi hojii rabbii taanaanis dubartiin cimtuudha jechuun dubartiin hedduutti barbaachisa jechuun siif hime si galee. Dhugaadha hin barbaachisu garuu hin barbaachisu. Dhugaadha garuu dhiirris hin barbaachisa. Dhiirri jiraachuu waan isaan akkamittiin jiraatu jalqabuma. Barbaachisu hin Hin jenne. barbaachisu. Hin barbaachisu hin jenne. So dubartii jechuun dila kanaa jechuudha. Dubartiidhaaf kabajaa guddaan kennamuu qaba. Yoo dubartii argitan harka dha'uu qabdan. Yoo isiin asiin dabarte harka dha'uu qabdan. Yoo isiin samii gubbaan karaan ni jira siin jettee karaan hin jiraatin illee ni jira jechuun sirra jiraata. Miila kee jalaan karaan ni jira siin jennaan yes ni jira. Yes queen jechuu qabdan. Bikka isiin seente hunda ifaan Asiin darbite. Ibsuu qabda. Dhaamsi jennaan dhaamsuu qabda. Because dubartii queenidha. Hmm? Ayi dhugaadha ani kana konan deeggaramaa kiyya mir. Jechuun kabajamuu qabdi ani baay'een kabajaa. Dursarree dhiira dursarlee isaaniidhaaf dursa hin laannaa fi akka ani nan laadhaa fi gara kiyyaatiin. Innaa nan kabaja. Ani akkasumatti hin kophaatti qabamne seetuman dubbadhe malee koo hin dubbadhu ani. Baay'ee dubartiin onneen isii laaftudha. Si galee gaafuma rabbiin uumuu jechuudha dubartii tanaan laaftudha dubartii jechuun. So dafteellee qalbiin isiitillee daftee cabxii akka ijoollee daa'imaati. Hedduu kunuunfamuu barbaada. Akka isin baay'ee dhiirti jaalala caala kabaja jaalattan. Ta isiniif maraattu caala ta isinii kabajjee isin maraattu jaalattan. Osoo isin arrabsitu yoo isinii maraattan hin jaalattan. Akkasuma akkasii miti. ክብር በጣም ነው የምትወዱት። Akkuma isin kabajaa xiqqii ድረስ jaalattaniif dubartiin hoo maal jaalatti? Kunuunfamuu jaalatti. Okay? Hamilee isii eeguu jaalatti. Kootu itti kootu itti yoo si hamte itti akka itti dhuftu hayyamuu hayaa tole tolee feeti dubartiin. Ishi. Karaa kana gubbaa gaara gubbaa naa bayyuu itti dhaggeeffadhu. Gaara gubbaa naa bayyuu ittiin hayyee jennaan dhiisi bakka dhiisi bakka akkanumatti bakka hin fedhu siin jette. Yoo ati ciqciqciqciq gootee bakka uu jettee maraatti bara. Dubartii akkatti qabattu akkatti qabattamu beeynaan bari dubartii jechuun miskiinaa bara. Gaara gubbaa naa bahi jetteen yoo ati bahu deemtu bar dhiisi bakka dhiiseen jiraa siin jetti bara. Haya jechuu qofa beekti. Tole okay hayyee hayyee. Yoo hayyee jettee marhabaa waa hunda hayyee siif gooti isinillee. Suuraa. Amma deemeen kootu jedhaanii dubra durban hin beekne tokko bukkee nan deema. Akkam nagaa keedha. Waan jireenya kan Nagumaa kootu. jireenya kan keessa himu jira waan ammaatiin amma deeme maal amma deemte hay maal ta'e inni Ragaadha kama amma deemeen nagaadha akkam jirta jedheen sirriitti kabaja guddaadhaan nagaadha deem kooteedhaan akka ishiin haayyee jettu ilaaluudhaaf qofadha malee osuma isin argitanii deemeen hin dhufti. Hin dhufti. waan tokko jechuudha. Waan tokko waan as biratti hubachuu qabu tokko jechuudha. Ilmi namaa hundinuu tokko miti. Ati tokko si arrabsitus si arrabsuu baattullee kabajuun sirra jira. Fakkeenyaaf dubartiin tokko dhakaa qabattee yoo si fiite atis yoo kan boksiin dhoyitee dabarsitu taate kan madaalamu sii malee isii miti. Yoo isiin si dhoyite garuu isiin ni madaalamti. Hedduu baalagee jedhamti. Akkam dubartiin maal dubartiin akkanaa kan dhiiratti fiidu jedhamtee ni madaalamti si galee. Kanaafuu namni hundinuu jechuun kabajamuu qabdii irratti walii galla malee deemtee dubbistee si kabajuu dhabuu isirratti miti. Si kabajuu dhabu, si hin kabajne sun immoo kan ilaallatu guddisa manaa keessaa. Akkaataa itti guddattutu murteessaadha. Suni guddisa haadhaaf abbaa isii ilaallata. Garuu kan irratti walii gallu kabajamuu qabdi dubartoonni. Kabajamuu qabdi. Araa sirriitti walii gala. Ani sirriitti walii galaa maaki dhugaa. Kan hin jee yoo amma deemtee si dubbattee si wanni jettee isiin dubartii bakka buutee osoo hin taane of bakka buuteeti. Asii arrabsuu dandeessu jechuudha. Dhaabbattuu Araa nagaa ani sirriidhaan inni koo nan deeggara maaki yaada kee nan deeggara. Kabajamuu qabdi kabajamuu qabdi an jedhu itti nan amana. Kabajaas kabajaas nan jira. Yaa akkas suuraa gaaffii qabdaa? Gaaffii akkamii ati akkamii jechuun? Umrii kanarratti gisee waan umrii dandeenyu namoonni hedduudha. Gaafa umrii dubbattu mormuutu hedduu akka gaafa waan gaafa keessee waliin jiranii tokkotti tilmaamaaf jedhanii. Kun immoo gaafa kan eegaltee gaafa san eegaltee miti. Jaalalti umriidhaan hin daangeffamu. Nam tokko of baree of beekee eenyummaa isii ibsuu yoo danda'e maqaa isaa ibsuu yoo danda'e akkasuma wanta badaa ta'ee fi wanta badaa hin ta'in adda baafatee yoo beeke umriin wanta isa daangessu hin jiru jechuudha. Ayi gaaffisa umrii meeqarratti jaalalli si qabe jaalalli umrii kee meeqarratti si qabe jechuudha. Umriin hin barbaachisu siin barbaachisa. Eh? Umriin hin barbaachisu maaliif siima? Asirratti Okay, umriin hin barbaachisu. Ani achi na qabee as na qabee jechuun biras biras hin jiru beekaa himataa. Ay gaaffii ennaanis si gaafadheen naan deebisne mirga keedha naa deebisuun sin kabaja naa deebisuu baatte sana. Tokko piraayiveetii kan ta'e gaaffii miidiyaarra teessee akkamatti jechuun keessa kan kee keessa kee himuu qabdu. Gaafa jechuun hedduu haasofte hedduu madaalamta waan ta'eef. Bas hin jiru. Umrii kanatti qabee akkas ta'e akkas ta'e akkana ta'e akkana ta'e. Dubartii yoo akkas jette akkas hin ta'u. Dhiirti faan akkas na qabee yoo ta'e hin ta'u. Ati karaa gabaabaa qabee jechuu osoo hin ta'in hin qabdamoo hin qabduudha gaaffii hin miti maaliif dubbixooshii deemtu dubartii. Kabaja qabu kabaja qabu tokkichumaan seenuu barbaane naannesseen kabaja kiyya agarsiisee. Walumaanuu warri jaalalatti jaalala kana jaalala keessan seenne jaalalatti akka seenan kamiin ni gorsitaa? Jechuudha manni. Irraa mul'atan jennaan akka daftee nama hojii eegalutti maxxansiise jechuu irratti. Assabaasabaan jira amma irra ga'u ga'eera. Bareeda jabaadhi. Dhuftanii naa eebbistu gaaf sana qophaa'aa hundi keessanuu. Mana barumsas kan hin xumuru maakii qopheessi yeroo inni eebbifametti si yaadachiisa. Tolee tolee hayyee waan rakkoon hin jiru sii qopheessa. Faarmaasiidha laala faarmaasii barataa fayyaadha uummata keenya yaaruudhaaf jecha asitti tasaqaa. Siina badhaasa rakkoon hin jiru ati jabaadhu malee. Jabaanna xumurreerra bakka amma waan xiqqootu nu hafi. Hospitaaluma keessa deemnee suma xiqqoo taffi taffichuutu nu hafi bakka. Waa waan qabdu. Waan qabdu. Waan qaba amma nyaadhe fidee. Kas Lafa irra jirta moo lafa irra jirta? Lafa jirta moo lafa irra jirta? Ara taa'in jira. Teessoo dhumarra teessoo rakkoo kun ilaala akkasitti. Single or double? Singiliidha gara dabaliitti ganaa dabaliin taane garuu akkas karaa. Hin murteessine maatii wajjin mari'adhee sitti man jedheeni na eegaa jirti. Lammii dafi gaalaarii guuti. Lammii si harkee gaalaarii guuti dafi. Maali? Maatii waliin mari'adheen sii man jedheeni. Eeno na eegaa jirti yeroo xiqqoo naaf laadhuun jedheeni. Yaa maatii dhoksuu hin barbaachisu. Maatii bar wal bartee wal bartee.